Dhugumatti bar gaafsani yeroo san jechuudha, yeroo baay'ee bakka si ilaalaa, yeroo ati daree dhuftee na bira teettu san bakka siin haasa'uu fedha, garuu ammoo. Anillee barsi bira taa'uun akka malee natti tola. Waan si ajaa'ibu bar yeroo san jechuudha. Yoo gaafa guyyaa ati barumsan dhufin jechuudha. Bakka waan barsiiftuun nutti himtu, yoo waan barsiisonni nu barsiisan naafuyyuu hin galuuyyuu. Dhugaa siin jedha, bakka jechuun natti hin tolu. Akkuma nama waa barreessuu taa'ee fa'aa akkanatti bas. Waa qaqqaba malee natti illee hin tolu beeku. Koo diqqoo tokko as dhaabbannee haasofna. Hojii illee rakkoo hin qabuyyuu, baga rabbiin illee sii baase. Anillee bara amma hojii argadhe. Sillee nasiibni kan kee rabbi si razaqee argatte. So nu lachuu nama hojii qabu. Kanaaf bar gaafsanillee jechuudha. Dhugaa sitti himuuf, jaalala siif qabu sitti himuudhaaf hin jiraa miti, ijoollummaan natti taphatee sitti himuu sodaadha. Kanaaf amma dhugumatti na illee jaalattullee nallee jibbitullee direct waan jiru lafa kaas, si jaaladha, khalaas. Wanni si dhossuufuu hin jiru. Sitti himuu sodaadhee qaanfadhe malee si jaalladha. Akkasii akkuma yaani akkuma sodaadhatillee na sodaattee jechuudha. Qaanfadhe. Kanaaf homaa rakkoo hin qabu. Amma gaa nu hundinuu akka nu yaadne san rabbiin galmaan nu baaseera. Amma bar wal fuunee bultiis wajji ijaarrachuu qabnaa beektaa. Maaliif jennaan, waggaa haga sadda turree wayifuu rabbiin waliif fidee wal nu garsiise bar. Akkas. Kanaaf atilleen garuu kanaan dura homaa hin jaalanne eegisani. Namoo hin jaalanne, suma eeguu jira beeki, keessi kiyya natti himee guyyaa tokko inuma dhufta hidhee si eeguu ture. Dhugaa rabbi. Dhugaa. Oh, yoo akkas ta'e jedhe kan si jaaladhu caalaa sin na jaalataayyuu jechuudha re. Si jaalladha. Garuu dhuguma nama kanaan dura jechuun, maaliif jennaan, ati barumsatti illee cimtuudha waan ta'eef namoonni baay'ee yeroo sanii si barbaaddi beektaa, ijoolleen baay'een si dubbisuudhaaf. Beektaa, kaayyoo kiyya aga galmaan gahadhutti waan sanatti hin seenu jedhee sillee hin jaaladha. Suma eeguu ture. Yaa rabbi kiyya, dhugaa kalaas rabbiin waliin yaa hawwii kenna waliin nu haa ga'u, akkuma har'a waggaa dheeraa wal nu garsiise kana rabbiin waliin nu haa ga'u. Waa hunda. Eenyu kun? Abbootii xiqqaa. Abbaa? Ati hojiidhaa baatee, hojiidhaan deemee iddoo kanaa baatee arma jirta. Nagaa jirtanii? Abbo, akka isin yaaddanii miti. Kami kun? Waliin barannee karaa gubbaa argee. Namoota kana moo? Dhee, isa waliin hin baradhe. Mataa koo bara kana moo? Ee. Deem amma gara. Deem, deem, deem. Abbo, abbaatti nan hin tumi. Deem, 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 deem. Ay, ay, ay. Hojiidhaa baatee ala kana dhiiraa wajjin dhaabbatte, sanuu kana durriyyee mataa guduruu mataa isaa keessa inni jiru hunda fakkaatu, qorqorroo nama namni irra ijaarame fakkaata. Maa akkas goggodhatte? Bangixuutu jirtaami? Eegi. Wallaahi arruma. Baabaatti si hima. Arruma qofa wallaahi. Har'aan maali? Wallaahi. Duraanuu numa xuuxxami dhokattee. Wallaahi arruma qofaan dhuge, arruma qofa waan nani wallaahi. Baabaan gadadachaa. Wallaahi nani min nani min. Inumaa si hima. Atillee gaahee. Itti miti. Walii gallaa miiree. Anillee waan godhe baabaatti hin himtu, atillee waan hin argellees hin himu. Dubbannaan ati tiyya dubbannaan ayilleen teenumaan dubba. Kee hin dubbadhu, atillee tiyya hin dubbattu. Walii galla? Walii gallaa? Duuba yoo dubbatte hoo? Dubbadhu. Ani hin dubbadhu, atis hin dubbatin. Hin dubbadhu haaya. Akka deddeebi. Hin hima. Itti deebinaan abbaatti. Hin himaa. Hin hima. Allah, mucaan maa ture? Hogguu meeqa itti bilbile? Mee ammallee deebisee itti bilbilame. Hela. Oh, maali aboo, hin turte kaa? Daddafii kottu, yoo dhufu hin feene dhiisiifirra. Abboonillee gadi dacha'anii yoo ati hin turtate. Hayyee, okay, dafii kottu. Si eegaan jira. Namni hin jiruu mana. Hayyee, dafi. Garas jira, ol kottu. Oo, garana jirta? Ee, oluma kottu. Maaliin turte kaa? Uumaa mana keessa hin jiruu? Kottu asumamee. Akkamati? Nagaa, akkam? Jirta? Nagumame. Dansa. Maali, manatti hoowwee jennaan garana taa'u jirta? Ee, hino akka malee. Akkam jirta? Nagaa, akkam? Jiruun kee? Alhamdulillah. Baga Naguma. jiraadde. Akkam? Nagaa. Onnitti akkana na dhadhaachuu jira beeki. Abshir, hin sodaatin. Qabadhu. Waan asi gaafadhu. Ee. Mee akka gaaf kaan achi nu areessuun na abbeeraa keetii minni? Oo, abboo xiqqoomo. Ee. Ee, numa faana jiraata. Eessa jira amma? Hin jiru as? Hin jiru, walgayii wayii deema jedhee bee. Baabaa makee waliin moo? Ee, walumaan deeman. Waan si ajaa'ibu bar, akka inni gaafa kaan itti na rifachiisisani haga ammaallee afoona deemaa bar. Hin sodaatin, sananillee waan dhibee irra qabadhee jira. Abbaatti ni himuu. Waan akkam? Hin sodaatin. Akkasii? Ee. Akkam garuu ati? Nagaa. Qalbii matakkaan siinaa isaa kaa'ama. Hayee, taphadhu, akkuma mana keetti ilaali. Garuu Rabbiin warra nutti hin fidin malee. Hin dhufani. Abboo xiqqoo fa'a halkan saa dabaraa gala. Akkasii? Halkan saa 4, saa 5 dhufu. Okay. Ee, wayii si gaafadha. Ee, na gaafadhu, rakkoo hin qabu, garuu namni tokko hin jiru mas keessa Homtuu hin dhufan. jiru. Okay, maal jette? Sodaatini. Maal jette mee? Ogguu barumsa barannu sana hin yaadattaami? Sirrimatti malee. Yeroo sanillee na jaallattaa dhaga'e. Engaddallee natti himte, wanni sun dhuguma. Dhuga kaa'ee, dhugaadha, maal nan amantu ati? Dhugaa? Dhugaa siin jira, nan amantu? Wayi jaalalti Maal taate? baranaa. Ani jechuun gaa jaalalti baranaa osoo hin taane, an barre nama jaaladhu tokko si jaaladha jedhee itti magaafsanillee ijoollummaaf bar wallaale malee sirrimas si jaaladha beek. Na amanuu qabda. Dhugaadhuman na jaallatta? Dhugaa siin jedha. An soban beeku, wama jirtu dubbadha malee. Wayi akkas taanaan akkasi dhoskaatti wal arguunillee, anaafat akkasi wal arguunillee shari'aa wayii nu eeyyamti. Dhugaatti na feete, na jaallata taanaan, jaarsa abbaa kiyyatti ergite yoo na fuute nikaa godhanna. Sunilleen yaaduma jiru, waan bareedaadha. Garuu an jaalala dhugaa siif qaba, si jaaladha, laakiin ammaa tan akka ati jedhaattu kanatti hin ariifachiisin kaatini. Diqqoo sa'aatii kanatti qophii ittiin qabuyyoo. Wayi maal ariifachiise? Jechuun Dalagaa wayii hin qabdaami, anillee dalagaa qaba. Waan jirtu waluma bubbuufannee nikaa godhannee waliin jiraanne. Sun bareeda jechuun hin jiraamite, osoo qabanillee bar waan tokko pilaanii itti baastee laaltee waa hunda qopheessitee akkasitti itti deemta malee jarjaranii itti galuun sirrii miti bar. Akkas taanaan wayaan akkasi waan akkasitti seenu hin barbaadu. Ani yoo dhugaan na jaallatta tahe jaarsa ergadhu abbaa kiyyatti wal fuuna. Hin taatummoo taanaan hin fedhu ani waan akkasitti wal argani dhoksanii. Ana akkas jetta. Maalinni wanni ati akkasii yaaddu? Jechuun yeroo naa kennite ho'aati. Waay waan kanarraa yaadan qabdu taanaan maal la biraa goota kaayinarraa deemi maal? La akkasii miti hin aarin ati. Na yeroo naa kenniti akkasitti itti yaanneen. Maali nama bayaa? Maali akkas ka rifattu? Homtuu hin jiru. Ma gubbaarraa gabbu'e. Gaafa kaan nu rifachiisaniirani bar maal taate ati? Homtuu hin jiru mooraa keessa siin jedheemi. Atamma kalaas akka siin jedhe san godhi kaa. Torbaan tokko qofa naaf kenni. Ilaal torbaan takkara guyyaa takka siin dabalu. Torbaanuma takka qofa sii kenni. Please bareedduti torbaan tokko qofa naa kenni kaa. Maaliif jennaani nama gugurdaa haasofsiisee baabaa kiyyatti illee hime akkasitti akka isaan dhufan torbaan tokko qofa naaf dabali. Hayyee. Kanaaf yaadin nallee hin shakkin waggaa dheeraa booda wal argu jirra wahiif rabbii wal nu garsiisa naaf sillee sii galee. Hayyee. Kanaaf bakka Torbaanuma tokko jettee. Guyyaa gaariis. Abboon cufanii Laa ilaaha illallah. Balbala san galchee. Isaan si dhoossa. Deem mana keessa dhokadhu. Allah. Kottu asiin bahi. Maal? Dhokadhu. Balbala kana daftee hin bani. Ajjeesanii kottu. Bakka si dhossuun barbaada abboon asinee. Abboo abboon na ajjeesanii eessa abbaa kiyya dhoossa. Kot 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 si dhohis kot duniyaa kan keessa seen kot kot seen daddaafi. Wayinee salphadhee hadhaa salphadhee. Wayin arganii hin beekanii mucaa. Wayin ajjeesanii abboonni. Abbo dhuftanii. Maali maa akka turte maal godhu Rafee ture. Maali maa akka turte nama nuti laami. Kottu mee ani amma deebi'a. Mucaa arganii ajjeesa. Ani naguma yaalaa qabu ani jaalanne. Ani jaalanne naguma yaalaa qabu. Ani inni next walgahii sun hin deemu. Wayyaarra naa dhumattee akkam godhaa. Yaa Rabbi harrumaan tana na baasika. Hin deemna yoo yaamnaan maal godha? Yaamnaan maal godha qabani? Dhuga an deemani next hojii waliin na yaam asii erga. Raawun jaalanne raawun jaalanne usiatu makan dia yaalaa qabu raawun jaalanne. Abbo akkas siqadhaa. Abbooti. As siqa. An yaadadheeyyu. Kun maal abbo jees maal kaas qabaachisu tokko. Huccuu keessan ka xurii miicca jedhee as kaa'e. Oo wayatii miicca. Yaada. Wayaa maasii dhiisifte wayaa fuulee achi geessina bakka. Doobii geessa. Doobii bakka ta'e wayaa. Dhibii qabu anaan miicca. Anaan miicca rakkoon qabu. Anaan miicca. Ittiin kennu iyyoo akkasii miti. Itali baalakkee yoo namni hojjeteef malee namaan hojjetu. Abbaan leendi iyyoo akkasii miti. Abba anaan sinii dhiqa. Anaan dhiqa. Kanaaf geessina. Inni foonaa dhiisi. Hin geessine. Kottu abbayya. Bishaan jiru bishaan dhugaa. No dura dhugaa dhiisi. Ani kan hin dhiisa. Ani dhiisee turruumi olla fuula bona yaasan geessinaami. Kottu geessine deebine. Kanaaf. Abba anaan miicca dhiisaa dhiisa. Anaan miicca. Rakkoon qabu. Abbooti. Dadhabbiilee hin qabu. Anaan ammaan tanaan miicca. Dhageeffadhaa boyyaa. Intala takkatti dhiirri keessaa jedhan. Ijoolleetti hundaa dhiirri si callaa akkamiin waa hunda goota mana kan keessa no. Hin eeyyamaa boyyaa ati no. Nama dila kana nyaata nyaachiftee sagalee dhaabdee nyaachiftee kana fuunee geessa. Ati nyaata. Abba ila tana anumaan miicca guyyaa dhibii geessitan. Wayaa takka lama yoo taate isii dabar. Ani no ni taasi. Kootu marqabadhaa boyyaa kootu. Inni ulfaati. Way yaa Rabbi arrumaan tana na baasi. Kot kot. Kakabadhu. Narra kai narra kai. Kau ati Qabi qabi. Maaltu? Waan wanni akka ulfaata. Laa ilaaha. Aba kana yaasumatti dhiqurra wayyu. Hai. Yoonni akka. Qabi qabi. Asitti ittiin dooti tasitti waatu. Wayaatu guddu. Maali dhagaan ga'ee jira? Way maa wanni akka. Ah. Mititu. Kee laaluu qaba. Laaluu qaba. Kana kee laaluu qaba. Madaabara biraa fiddu kana gooneen deemu. Madaabara biraa fiddi. Baay'ee ulfaata. Aboo dhiisa anumaan miicaa dhiisa mee anumaan fuudha yoo Bakka lama fuunee deemnaan ati sin galchuufitti deemi dooniyaa bira. Das waan nu goonu ati rafai. Keessa guurra la keessa guurra dhufaani. Dooniyaa dhibii haa fiddu reeqa. Fiddu keessa guurra naata achi deemtee godhu. Isin nurraa diduu jirtu. Keessa baas. Godhamu. Hayda.